biyyaaf qabsaa'e. Qabsaa'onni haqaa warri yakka takkittiin hojjetini sa'a takka mana hidhaa jiraachuun qaban. Obbo Baqqalaani umrii kanaan lafa rafaa ture. Umrii kanaan osoo dhukkubu lafa rafaa ture jechuudha. Olbaanaa ni dhukkuba lafa rafaa jira. Ahmadiin Jabal ni dhukkuba lafa rafaa jira umrii kanaan. Umrii kanaan halkan takkittii wanni isaan xaawulaarra rafaniif simintoorra rafaniif hin jiru bahuudha qaban sababa tuuluu dhiisaati jara kana immediately baasaa hanga ummanni hidhamtoonni hundi bahanitti waliin haasa'ulleen hin danda'amu. Furmaata barbaaduuf illee nama rakkisa. Kanaaf hidhamtoota na baasuudha. Ummanni keenya hanga hidhamtoonni isaanii bahanitti hanga bilisummaa isaa goonfatutti qabsoo isaa itti fufaa. Hoggaa socho'u garuu tasgabbiidhaan wal dhaggeeffachuudhaan naamusaan tarsiimoodhaan tokkummaadhaan ta'uudha qaba. Kaleefarra hojiin hojjetame hojii nama boonsu bifa kanaan gara fuulduraa itti deemuudha barbaachisa Usmaan. Namoota asii baroota kaluu hidhaman fakkeenyaaf kan akka Ustaaz Ahmadiin Jabal, Obbo Olbaanaa Leellisaa fi kanneen biroo dabalatee baroota duraanii gaafa adda bilisummaa Oromoo biyya seenuu akka Obbo Nadhii Gammadaa dabalatee hundi isaanii akka hidhaa bahaniif ammas uummanni Oromoo akka gaafatu karaa garaagaraatiin dhaamsis darbaa jira. Kun kanumaan osoo jiru kanumaan wal qabatee ammas duulli gabaa lagannaa guyyaa lamaaf itti fufee jira. Haa ta'u malee kana keessatti qondaaltonni Piidoo Dr. Abiy Ahmad ibsa miidiyaa biyyattiif kennan irratti uummanni biyyattiidhaa hiyyeessaa uummata hiyyummaadhaan haguugamee gabaan irraa lagatamuu qabu kan jedhu ibsa kennan. Kana jechuun yeroo qeerroon waamicha taasisee guutummaa Oromiyaatti gabaan lagannaan geggeeffamaa jirutti Dr. Abiy haaluu fi duulli gabaa lagannaa kun akka sirriin taanetti garas harkisuu fi garas micciirutu isaan irraa mul'ata. Kan akkamitti xiinxallitu? Ilaalcha dogongoraati. Waan kana irra deebi'anii yaaduudha qabani. Lagannaa gabaa kana hiriira kana karaa cufuu kanatu lammaa fi Abiy gara aangootti fidee bara. I don't know why people forget. Eessarraa kaanee eessa akka dhayine. Kanatu isaaniif warri hanga isaanii onnee qabuu fi hanga isaanii uummataa dubbachuu danda'u gara fuulduraatti dhufuu kan danda'e sababa uummanni keenya humna qabuun sirna sanarra duuleef. Humna qabu keessaa uummanni keenya diinagdeedha guddaan. Diinagdee guyyaa lamatti akka isaan waywaachise agartee miti guyyaa lamatti. Guyyaa lamatti uummanni keenya amma duras fincilee amma duras hin bitadhu hin gurguru hin oofu je'ee tarkaanfii fudhateeni wayyaanee harka micciire Opidiyoo keessatti hoggansi haaromsaa irra jedhamu kun akka dhufu kan godhame. Hiyyeessi ni miidhama namni kun ni miidhama yes namni bar du'aa jira. Ummanni keenya du'aa jira. Ummanni keenya ni miidhama yes ummanni gabrummaa keessa jiru gabrummaa keessa bahuudhaaf miidhaa ufitti fudhateet har'a miidhamee boru naaf haa dabartu jeeti ummanni keenya kan deemaa jiru. Ummanni keenya Oromoo immoo kamtu dureessa. Qabeenyi Oromoo harka 70-80 tubboo itti dhaabee kan tuutaa jiru wayyaaneedha. Ummanni Oromoo ni hiyyoonfame malee hiyyeessa miti. They are an impoverished people. Ummata hiyyoonfame karaa nam tolcheetiin saamicha alagaatiin imaammata Oromoo miidhee alagaa fayyadu mootummaan dhufaa dabran biyya sanii fayyadamtuuni ummanni keenya hiyyoonfame malee ummanni keenya hiyyeessaa miti. Ummata keenya Rabbiin biyya badhaatuu kenneef. Ummata keenya sammuu ciccimaa kenneef ummata hojjetatu. Lafa isaatirraa buqqaasaniit hiyyeessa kan ta'e. Lafa isaatirraa buqqaasanii albuuda isaa jalaa saamanii hiyyeessa ta'e baqatee qurxummiidhaan bishaan keessa dhumuudhaaf kan mudate waan saamameef. Oromoos are an impoverished people, not poor. Kanaaf ilaalchi suni ilaalcha sirrii natti hin fakkaatu. Wanni biraan moonni jedhan jira. Qabeenya mootummaati qabeenya uummataa barbadeessaa turan. Kuni dhugaa miti ragaa akka mootummaatti akka bakka bu'aa mootummaatti ragaa qabatamaa irratti hundaa'anii yoo hin taane akka Opidiyoo kaleessa deebi'uudha dhufu. Qabeenyi hanga ammaa dhumu badhaatu qabe nama Gooyitoom jedhamu Jimma keessatti qabeenya isaa barbadeessanii jiru. Kuni wayyaanee hama uummata achi arrabsaa ajjechiisaa hiisisaa turedha. Kaleessa hoggaa lagannaan godhamee qeerroon achi dabartu dhukaasetti dhukaase. Har'a deebi'anii jalaa guban. Malee qabeenya nama nagayaa qabeenya mootummaa hin tuqine. Mee qabeenya mootummaatu qabe kami? Salaambaas kan gubate Jimmatti. Salaambaas immoo qabeenya TPLF kan wayyaanee kan agaazii nutti ergee uummata keenya ficcisiisaa jirudha. Wanni si gaddisiisu hogganoonni Opidiyoo uummata keenya hammarreessatti ba'eef gadi ba'anii waan tokko hin dubbanne. Uummata Baaleetti fixameef waa takka hin jenne. Uummata Dirree Dhawaatti irra fixameef waan tokko hin dubbanne.
ummata jimmatti ajjeefameef waan tokko hin dubbanne. Makiinaa kashaa wayyaaneedhaatiif dubbataa jiran. Suuqii gooyitoom ummata keenyarraa saamee jimmatti qabu gubannaani gadi bahanii dubbatan. This is shame. Kuni qaanyiidha. Hoggansa akka isaaniitirraa nama akka Abiyyirraa nama akka Lammaatirraa waan akkanaa kana hin dhaga'uu hin qabnu hin barbaannu ta'us hin qabu. Maaliif? Waggootuma erguma isaan aangootti dhufanuu waan ta'e ilaallu. Irreecha irratti namni keenya murruqii ta'e ni qoratama jedhame. Namni tokko hin qoratamu. Namni tokko seeraaf hin dhiyaanne. Irreecha booda nama keenya ni fixan. Namni tokko seeraaf hin dhiyaanne. Ambootti nama keenya ni fixan. Ni qoratama seeraaf dhiyaata jedhama. Namni tokko hin qoratamne namni tokko seeraaf hin dhiyaanne. Calanqootti nama keenya hin fixan. Hin qoratama jedhan seeraaf dhiyaata. Namni tokko hin dhiyaanne. Amma dheengadda ammarreessatti itti aansee baaletti bulchaan godina Harargee baatii fi bulchaan godina baaleetis maal jedhan? Qorannaan godhamee abbaan yakka kanaaf itti gaafatamu ni adabamaa jedhan. Jechuma koppii kaleessaa walirraa fuudhaa jiran. Nama miliyoona tokko ilmaan Oromoo miliyoona tokkotu naannoo Somaaleetti irraa ari'ame. Dhibbaatamaan dhuman. Ni qoratama seeraaf dhiyaatama jedhaman namichi yakka san hojjechiise jeneraala abbaa urjii afurii godhameet shuumame. Okay? Opinion qaama qabsoo kanaa taatee itti fufuu yoo barbaadde. Remember qabsootti isaan turre. Qabsoo kanaa ta'anii yoo itti deemuu barbaadan. Wayyaanee wajjin daaraa ta'uu yoo kan hin barbaanne taate ejjennoo amma eegalan kana dhaabuu qaban. Akka bara dheengaddaa eegalanitti ummataaf dubbachuu, ummata wajjin dubbachuu deemuu barbaachisa malee yeroo ammatti hoggansa haaromsaa kan lubbuu Oromoodhaa dhiisee makiinaa Tigireetiif dubbatu hin barbaanne. No way. Kuni hin ta'uu hin qabu jechuudha. Lubbuun namaa osoo lubbuun namaa unprovoked mooraa baqataa keessatti dhaqanii nama keenya fixan. Dubartoota aanan gurgurtu gabayaa keessatti makkalaakayaan fixe. Gadi bayanii ni gaddinu malee hin jenne. Akkuma duruu illee gabbayanii hidhii isaanii sobaa hin tuunne. Gabbayanii qabeenyi dhumeedha. Qabeenyi gubateedha kan isaan jedhan. Ummanni Oromoo qabeenyi isaa saamamuudhaan hanqateet lubbuudhaan dhumaa jira. Kanaaf ejjennoo kana of duuba deebi'anii ilaaluu danda'uudha qaban. Ummanni keenya waan godhaa jiru sirriitti beeka. Sirriitti pilaan godhateet tarsiimoo qeerroo lafa keetiin kan qabsaa jiru. Ummata keenya bifa kanaan ummata keenya sodaachisuunis sobuunis bakkatti deebisuu of duuba deebisuun hin danda'amu. Ummata keenya kan uf ciraa hiriirsuu hin danda'amu dhugaa itti himuudhaan dhugaa isaatiif qabsaa'uu qofaan. Ji'oo waggaa dabre kana keessatti opiniyoon deeggarsa ummata keenyaa kan argatte dhugaa ummata Oromoo dubbachuu waan eegalteefi ummata Oromoo wajjin socho'uu waan eegalteefi amma garuu walga'ii yaadeeg booda akka fincaan gaalaa of duubatti deebi'uu eegaltee jirti. Kuni akkuma jeetti ummanni sochiin ummataa galaana kana kalee dheengadda arganii jiran. Galaanni kuni fuudhee kaasee isaaniin deemaa jira. Yoo wajjin deemuu danda'an deeman yookaan galaanni kun irra garagalaa jechuu barbaada. Jawaar mee amma seenaa ture odeeffannoon ammaa nu ga'ee godina Shawaa Bahaa Aanaa Boosat naannawaa Walancitti magaalaa Walancittitti mormii har'a geggeeffamee namni tokko wareegamuu fi namoonni sadii madaa'uun isaa odeeffannoon ammaa nu ga'ee jira. Haluma wal fakkaatuun Jimma irrattis akka wareegamni uummata Oromoo dhaqqabee kan odeeffannoon nu dhaqqabe. Kun kanaan osoo jiru ammas mooraa qubsumaa Amarreessaa keessatti rakkoon nageenyaaf tasgabbii akka hin argamnetu himamaa jira. Gama madda walaabutti yoo deebine immoo bulchaan ganda maddaa rakkoo kana kan nurra dhaqqabee loltoota agaaziti. Kun ammoo badii tokko maleedha. Kanaaf qaamni nu birmatu dhabamee rakkoo hamaa keessa jira jechuun OMN itti manii jiranii bal'ina oduu kennaa keessatti qabannee dhiyaanna. Irra deebuudhaanis yaadachiisuudhaan oduun amma nu ga'e bal'aan inni guddaan akkasumas oduun gammachiisaan obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee namoonni 7 mana hidhaatti manni isaanii addaan citee guyyaa har'aa gadi lakkifamuu fi gammachuu isaa uummanni Oromoo kallattiiwwan garaagaraatiin ibsataa jira. Jawaar kanumaa wal qabatee waa'ee duula gabaa lagannaa guyyaa lammaffaaf geggeeffamaa jiru kan ajjeechaa uummata Oromoo irra gahaa jiru. Kana keessatti yeroo uummanni Oromoo qabeenya kiyya dabarsee halagaan nyaachisuu qabeenya kiyya deebi'ee na nyaatuun qabuu jedhee itti murteeffatee duula gabaa lagannaa guyyoota 3 labsate kana keessatti opiidiyoon maaliif rincicu maamu muucucaatu maaliif uummata wajjin hin dhaabbanne maaf uummata irratti amantiin hin horanne uummanni Oromoodhaa baroota muraasa as ammoo gurraaf dhageettii haga tokko qondaalota amma haaromsa jedhanii fudhatanii gubbaa jiran kanaaf gurra kennee jira yeroos kenneefii jira akka duraan opiidiyoo duraatti duudhachaa jiru uummanni Oromoodhaa garuu opiidiyoon maa muucucaatan.
walgahii adeemsan keessatti falfala wayii itti godhan naf fakkaate. Egaa achi bayanii booda dhabamanii jiranii egaa achi bayanii booda wanni isaan dubbatan oppidiyoo dullattii duraanii foolee oppidiyoo dullattii duraaniitti dhaha malee oppidiyoo joota dabre keessatti agarre ka oppidiyoo jechuun nu qaanessuu eegale. Tiim lammaa maal jechaanii turre isaan osoo hin ta'in oppidiyoo duraaniitti deebi'aa jiran. Kuni dorsiisaan haa taatu waan biraatiin haa taatu hin beeynu oppidiyoon of duuba deebi'aa jirti jechuudha. Kuni kan agarsiisu ammas it's not too late ejjennoo isaanii sirreeffatanii ummata wajjin tarkaanfachuu eegaluudha qaban. Wayyaaneen waan irraa sodaatan hin jiru. Leengaddas jeetiin jira. Maddi cimina wayyaanee makalaakaa fi dahannati. Maddi cimina oppidiyoo ummata. Waggoota sadan dabre kanatti agarre humni ummata humna waraanaa mo'achaa dhufuudha. Kanaaf abshaalee fakkaatanii turan hogganoonni oppidiyoo kun. Abshaalee kan ta'an taate ummata kana wajjin deemuudha malee humna inevitably dhibbatti mirkaneessuu kan dandeenyu. Humni TPLF ni kufa ni caccaba kuni waan hin oolle wanni ishiin caccaburraa ishee oolchu hin jiru. Humna bidiruu takkaahuu jalbaa dhidhimuuf deemtu tanarratti wanni isaan achi rarra'aniif wanni isaan irraa of kutuu didaniif naagalaa hin jiru. Kanarratti as deebi'anii deemuu danda'uudha qabani. Guyyoota itti aananitti dhaamsi yaani qeeroodhaaf qabu injifannoo ajaa'ibaatu hojjettan. Bobbaqalaa fa'aa hiiksisuu qofa osoo hin taane immediate causes sana haa ta'u malee hojii jaarumsaa of jaaruu, hojii ga'umsa ofii gool guddisuu, hojii tarsiimoo fooyyessuu ji'oota dabran keessatti hojjetaa turtan test gootanii jirtan. Ammallee Oromiyaan harka qeerroo akka jiru, ammallee qabsoon Oromoo harka qeerroo akka jiru, qeerroon yeroo barbaadetti mootummaa san laamsheessuu akka danda'u mirkaneeffatanii jirtanii jechuudha. Kana kasin jibbus kasin jaalatus sodaataanis gootnis hundi isin yaamanii jira. Kanaaf ammaaf kun kan yaamame hidhamtoota kana baasuudhaaf waan ta'eef injifannoo keessaniin injifannoo goonfattanii jentanii injifannoo keessan labsadhaa guyyaa boruu magaalaa qulqulleessuu irratti nagaa magaalattii tasgabbeessuu irratti fuulleffadhaa injifannoodhaan deemtanii jirtanii daldaltoota fi warra adda addaa waan kana irratti hirmaate galateeffachuu isaan jajjabeessuu irratti fuulleffachuudha qabdan. Kana san booda mootummaan kun hidhamtoota hafan saffisaan akka hiiku jijjiiramoota godhamuu qaban gaafiilee dhiyaatan hunda akka furuuf gaafii ni dhiyaataa fi yeroo ni kennamaa fi yoo kan hin goone taate immoo qabsootti deebi'ama jechuudha. Jawaarii dhuma gara booda irrattis oolmaa Oromiyaatiif akkasumas qophii Raabadoorii keessatti waa'ee hidhamiinsaa hiikamuudha. Mana hidhaatti bahu obbo Baqqalaa Garbaa fi hogganoota torban ilaalchisee ibsa bal'inaan akka nuuf kennitus abdiin qaba. Gamnumaan akka daawwattoonni keenya nu hordofan hubachiisa. Ibsa amma yeroo kanarratti naa kenniteef hedduu galatoomii. Ilmi biyyaaf qabsaa'e.